Oromoo kiyya lafee kiyya ilmaan ayyaa abbaa bakka jirtan hundattuu nageenyi kiyya ka onne irraa madde sinaa dhaqqabu. Qabsaani kufaa qabsoon itti fufaa. Hadha waan gabaabduu takka jechuun dhufe. Lolli nun labsameera, duutii nun labsameera. Biyyiti Itoophiyaa jedhamtu tuni akka nuuf hin taane ilmaan Oromootii fi takka ulee akka hin qabne ilmaan Oromoo akka tuffattee ilmaan Oromoo akka garbootaatti ilaaluu fi murteeffatte argineerra. Duuti Hacaaluun nu'uu fi duuti Hacaaluu ilmaan Oromootii fi is a turning point. Is a turning point for that country. Biyyattii sanii fi jijjiirama dhugaa. Jijjiirama ka du'aa yookiin jijjiirama garbummaa yookiin jijjiirama bilisummaa ilmaan Oromooti yoo hin finne yoomiyyuu bara kamiyyuu hin fidu. Jajjaboota kenna hidhanii qilee naqaniiranii cimaa kenna qaroo kenna beekaa kenna bakka jiru hundaa qabaniiti qilee naqaniiranii harka fuudhanii ija nu naqaniiran. Harka fuudhanii ija nu naqaniiran. Kana maal akka gootan isin laalla jettee biyyiti suni deemaatti jecha. Qeerroof qarree bakka jirtu biyyatti akka qophii irraa dhumaa qabdan hin beenna. Keessaaf alaan tokko ta'ee Oromoon hadha tarsiimoonii akka deemaa quba qabna. Kanaaf qabsoon itti fufa. Qabsaan hin kufa qabsoon itti fufa. Yoo kabiraallee miliyoona itti kagabbarru gabbarree garbummaa jalaa ba'uu fi hidhannee kaaneera. Ka biyya alaa jirus rafee bulaan jiru, ka biyya keessa jirus rafee bulaan jiru. Kanaaf waliin jirra. Qabsaan hin kufa qabsoon itti fufa. Qabsoon finiine itti fufa. Haga garbummaan kun nurraa buqqa'ee nurraa fonqolee ilmaan Oromoo mataa ol qabattee biyya ofii keessatti akka ofii feete baatee galtuuti. Mootummaan Abiyoot Kaasaayee saree maraatte ta'ee wirwixee akka saree maraattee gama gamana utaalaara. Abadan ilmaan Oromoo akkana sodaachise as baatee sodaachistee hin bulchitu. Abadan ilmaan Oromootii miti gosa diqqoo takka waliin qabdeeti bulchuun dandeettu akkana qawween. Ilmaan Oromoo miliyoonni 50 haga deemee qilee Bukaariitti naqamee dhumatutti ilmaan Oromoo takka rafteen bultu. Akka biyyatti suni mootummaan biyya sanii haga ilmaan Oromoo kabajaa itti horutti takka eenyullee rafeen bulu kanatti nyaadhu dhugu yeroo laakkataatti takka lama sadi yeroo laakkataatti hagasiif muka dhaabe hagasiif ka ajjeestu dan an irjedhellee irraa bu'ellee galatooma.